Wanti jedhamu hin jiru. Garuu guyyaa har'aa kana ilaalchisee maal inni guyyaan har'aa kun maa kabajama isa jedhu, Ebla 15 maa kabajuu dandeenye, akka Oromootti maaliidhaaf kabajama ka jedhu. Akkuma beekamu sabni Oromoodha. Haqa namaa saba barbaadu miti. Kun beekamaadha. Biyya namaallee ka barbaadu miti. Haqa namaas ka barbaadu miti. Akka namaatti jiraachuu dhabeeti qabsoon saba Oromoo akka deemaa jiru. Hanga ammaatti kun beekamaadha. Sabni Oromoo kun akka of hin barre, akka jaamu barbaadu. Tooftaa kamiinuu taanaan, mootummaalee darban ta'ee, mootummaalee ammaa kana ta'ee, maaliifillee akka ta'e yoo hin beekne, sabni Oromoo kun akka waa beeku hin barbaadan. By any means eenyullee akka waa beeku hin barbaadu. Maaliif amma namni sabni Oromoo tokko Finfinnee keessa hojjedhee jira. Amaariffa yoo sirriitti hin haasofne itti kolfu. Guraagee itti kolfu, hin kolfan. Walaamootti kolfu, hin kolfan. Saba Oromoo maal barbaadu? Karaadhuma kamiinuu hamlee isaa akka tuqu hin barbaadu. Karaadhuma kamiinuu. Kana jechuun phobia irraa dhufa. Phobia, frustration qabu. Warri saba Oromoo hin taane kun sodaa guddaa qabu. Sodaa guddaa kanaan ammoo kanaan cover godhachuu barbaadu. Kanaaf qabsoo yeroo dheeraa irraa eegalee jira sabni Oromoodha. Biyya isaa irratti qabsoo yeroo dheeraa eegalee jira. Garuu qabsoon bifa bittinnaa'aadhaan sabni Oromoodha seenaa keessatti jalqabaa kaasee qabsoo bifa tokko geggeessaa kan jiru, yeroo ammaa kanatti qabsoon qeerroon yeroo ammaa kana eegale warra wayyaaneeyyuu naasisee jira jechaadha. Unity addaatiin qabsoo landscape siyaasa biyyattii sanaa raasuu danda'e. Hanga ammaa kan namni hin beekne qabsoo eegalee jira. Qabsoo kana garuu qabsoo keessatti akkuma beekamu jalqabaa kaasee Adda Bilisummaa Oromooti hidhannoodhaan loluu kan eegale. Qabsoo kana keessatti bara 1980 lola hedduu keessa erga turanii booda, Dargii wajjin bara 1980 injifannoo argatanii, waajjira Sumaalee Moqaadishootti banatanii, erga waajjira achitti banatanii booddee, nama 10 hooggantoota ABO ciccimoo Magarsaan Bariif akka keessa jiru, haala waliigala qabsoo Oromoo ka biyyoolessaa itti godhuu danda'an irratti namoota 10, hooggantoota yeroo san ajaja bahaa turan, ajajoota nama 10 gara Moqaadishoo deemanii hooggantoota biraa wajjin marii qabsoo akka geggeessan ergan. Hooggantootni kunniin namoota ija biyyaa ta'e. Namootni kuni yeroo san akka ammaatti teknooloojiin kun hin jiru. Miillaan deemaa turanii, osoo miillaan deemanii gaafa Ebla 15 kana shiftaan Sumaalee karatti qaba. Namootni kunniin namoota gugurdoodha. Shiftaan erga qabeeti booddee, namootni kun ajajoota erga qabamanii booda, shiftoonni yeroo san saamuudha. Nama Muslimaaf nama Kiristaanaa adda baasanii isaan keessaa ajjeesuuf tankaarfiidhaaf hooggantoota kanneen adda ba'aa jedhan. Warri Kiristaana taatan gara na bayaa, warri Musliima taatan gara na bayaa. Yoo shakku amma hooggantootni kunniin maal jedhanii? "Nuti Oromoodha. Musliimaas miti, Kiristaanas miti, nuti Oromoodha. Nu Kiristaanaa fi Musliima addan baanu, yoo nu ajjeeftan waluman nu ajjeesaa" jedhaniin. Jechuun gaafiin kun nama qora miti. Ani nun qorama iddoo akkasitti na ajjeesuuf addaan fili yoo jedhame, daqiiqaa tokko booda akka duunan beeka. Hin qorama, ilmi namaa hin qorama. An Oromummaan hammam onnee isaanii keessatti namoota kanneen akka seene jecha isaan jedhan sanirraa baay'ee namatti dhaga'ama. "Nuti addaan hin baanu." Hin fakkaatu, eenyullee waan akkas jedhu natti hin fakkaatu. "Waliin nu ajjeesaa." Namoonni kun gosa takka miti, Arsii miti, Wallagga duwwaa miti, Harargee duwwaa miti. Gama adda addaatii namoota walitti dhufan. Maaltu na galche jedheet cal'isuu hin dadhabne. Kan Musliimaas achi ba'ee. So wajji duuna jedhanii gaafa Ebla 15 boolla takkatti dhumanii jecha. That's the end of history. Kun amma maal nu barsiisa? Jireenya keenyatti deemnee wanti kun